gamatu jechuudha. Jarraadhumaaf jarraachitti argamanii malee wanni biraa wanni jiru hin jiru jechuudha. Al tokko tokko namoota kana eenyu buqqise jedhanii yookaan immoo rakkinni kun akkamitti uumame jedhanii haasa'uun inuma jira jechuudha. Namni haala kamiinuu uumamuu rakkinni uumameera. Eenyuun ha balleessu uummanni miidhameera. Sababni isaas sababa siyaasaa haa ta'e hawaasa ta'e karaa barbaadeen haa ta'u uummanni keenya miidhameera amma. Eenyuun yenne dudubbee qorachuun nama biraatiif waan ifu akka namummaattis kan nurraa eegamu kana dhugaa baruu qabna maaf kun hin taane maaf kun ta'e jennee irra dhaabbannee haasaa baay'ee osoo hin ta'in hawaasa keenya miidhamaaruu kanatti akka bira dhaabbachuudhaaf akka bira dhaabbachuutti immoo wanni guddaan hawaasni kun bakka sana deemee dafqaan bulaa ta'ee haala adda addaatiin hojjetaa ture jechuudha. Hawaasni kun lafa maatii tokko kenname miliyoona tokkoof walakkaa lafa gurguramu kan argachuun waan guddaadha. Lammaffaa naannoo kanarratti hawaasni keenya sababa adda addaatiin qotee bulaan lafa isaa gurgurate keessaa baharaa haala adda addaatiin investimentii jedhamee lafti irraa fudhatamee hawaasni miidhamaadha. Gara biraatiin immoo hawaasni miidhame keenya immoo dhufee lafuma kanarratti ala qubatu akka seenaatti immoo hawaasa kana mana ijaarree keessatti gumaachuu danda'uun immoo wanna guddaadha jechuudha. Kanaafuu haala adda addaatti namoonni ala jiranus galata guddaa galchuufi barbaachisaadha. Warra biyya keessa jiruttis haala adda addaatiin maallaqa walitti buusanii maallaqa jarree ergaa turan maallaqni kun kunoo walitti qabamee mana 200 wayii haala kanaan ijaaruurra gahamee haala kanaan mannootii kana argaa jirra jechuudha. Kunimmoo akkuma har'a dhaabbannee waa'ee mana kanaa ilaallatte bor yoo rabbi jedhee hawaasni kun lafa kanarra qubatanii maatiin jiraa as dhufee qubatee gandi kun ganda ho'aa ta'ee ganda maatiin itti mataa of qabatee itti jiraatu gochuudhaaf yaaliin godhamaa ture haala adda addaadhaan itti jabaatee fufuu qaba. Kana keessatti immoo hamma dandeettii keenyaatti gumaachuun barbaachisaadha jechuudha. Kana keessatti namni hamma danda'e bira dhaabbate seenaa guddaa dalagaa jira jechuudha. Hawaasa kana bira dhaabbataa jira jechuudha. Karaa adda addaatiin wanni kun hundinuu yoo ilaalle hawaasni kun akka lammiitti lammii biyya keenyaati. Akka namummaatti akkuma keenya nama. Akka immoo sabummaatti ilaallaan saba keenya irraayi. Akka immoo amantaattis yoo ilaalle irra guddaa miidhamne hawaasuma amantaa keenya duukaa jiru jechuudha. Karaa kamittuu namni tokko saba isaatii jedhee duukaa dhaabbata amantaadhaan adda ta'us inni kaan immoo lammiidha jedhee akka lammummaattis duukaa dhaabbata inni kaan immoo lammii biyya biraa ta'us hawaasa nama ilma namaati ilmi nama akkana miidhamuu qabu jedhee amantaa kan waliin hin qabne sabummaa kan waliin hin qabne kan biyya waliin hin qabne bira dhaabbata jechuudha. Karaa hundumaanuu immoo nu laallata jechuudha. Karaa afuranuu sila dubbannee nu laallata jechuudha. Kallattii afuranuu nu laallatu kanaan duukaa dhaabbannee waan kana fiixaan baasuudhaaf yaalii gochuun seenaa hojjechuudha. Kun keessattuu immoo uummanni ala jiranuu bakka kana duukaa dhaabbatanii hawaasa kana bira abshiraa jedhanii jajjabeessuu illee yoo dadhabanii hamma danda'anuun maallaquma qabanurraa hamma danda'anuun hamiila jiraa waan kakaasu jarris gumaachuun barbaachisaadha. Kanarratti inshaallaa gaaf tokko kun gandi kun ganda sana takkana ta'e jennee hawaasni keessa seeniinnaan dhaabbannee bakka laallu rabbi nu hataasisu. Wanni guddaan karaa kamittuu akkuma sila jedhee takkatuu manni keenya bakka adda addaatti rakkataa jira. Anillee naannoo biraa dhaqeen agarree warri Finfinnee keessa jiranu hin gadduma dhaqee argan hin ture eeguman hidhaadhaa bahe hammuma dandeettii keenyaa qarshii 10,000 akkasumas sangaa tokkoo fi buna kitaabota tokko illee fuudhee fi deemee argan hin ture jechuudha. Hawaasni dilli kun hundinuu bakka kanatti buqqa'ee sharaa keessa ala taa'u haala kanaan ala taa'u. Wannuma mana hidhaa keessa turee nu yaadachiise jechuudha sababa adda addaatiin. Mana hidhaa hin jedhamini malee akkuma mana hidhaa warra dararra maaru bokkaa keessatti warra jiru jechuudha. Kanaafuu hawaasa kana takkatu akka inni lafa qubatee mana horatee mana keessatti seenee jiraatu gochuun dirqama keenya hundi keenyayyuu ga'ee keenya kanarratti bahuu qabna kan jedhuun dabarsa. Kallattii kamiinuu warri ala jiranus warri biyya keessa jiranus itti fufuu qabu itti deemuu qabu xumuranii hamma danda'anii itti deemuun barbaachisaadha. Namni tokko qobaasaa mana ijaaruu namni danda'u jira. Waliin immoo ijaaruudhaafis kan immoo danda'an jiru. Heddummaa sanis immoo walitti maallaqa buusanii ijaaruu warri danda'anis jiru. Karaa kamiinuu carraan argame kana keessatti seenaa haa dalagnu. Uummata keenya bira dhaabannu kan jedhuun ergaa dabarsaa. Ustaaza keenya asirratti gaafilee takka takka isin gaafachuu feena. Manni kun yeroo hojjetamaa jiru yeroo takka takka TV'tti yeroo ilaalan mana qabbana qorrisaattis nama hin dandeessisne mana xaasaa tokko ijaaruuf jiran
mas somare rar fe bakam manat asa jaranji halolu sinijira mallege du wilq manat asa fama jaranji handu batu sinijira e ati mana khana yero laltume akamil lalte akamite su dandes ida mannikuna yero lallu qorqoron tolfamara irakeesi sa qorqorola garu jallisa akadan siminto dan hara hala garidan gadi qotame tolfama jarajechula yoo dandae hawasna kun ammaf mana ufitti senun wonna guddara mana dakadan ijarani ummata dilata na hundan ahmadu matti demsisu mallaka hiddu barbaada sanamiti ummata kuma dibbaja kuma dibbaturbo guyya tokkotti qarshi godan yonya ta bafne guyya guyya da miliona turbo fatiri mechu amma amma bati kana hunda yo demne mana jaru wa yada mu mitechu mallakum ti nyata bahu guyya tokkotti miliona turbo ta'e ibati to kotti miliona me kadema yechu gara miliona dibbala ma fudani de mechu ibati to kotti yechu hala kana bati kana hunde yolalle mallagni heddu fakkatus nyathani le heddu bahajira yechu akam mana mu mana ijaru ratti hawasa kana kesatti wonni guddana ma warrikun warra hoji qabu warrikun warra mati qabu warrikun warra ofdanda ijira ta rugaru rakkina dufe kanan bakka sanarra ari amani qabinya jarara ari amani yechu wonni guddan hawasa kana hawasa danda of bulchu danda u kana mana kana kesatti de bisuni manille akabar badamu dibbande be mana nemi tokko dum fala mallaka bara heddu walit qabate ijarat hala sanatti jaru mane gamu mitichu hawasa kamira yechu wane gamu mitichu mallaka heddu barbada kuma taman lakkam kuma dibban kallakam kesaychu da sun rakisa hawasa kana hunde takkatu qubachi suda falle amojje tamaru hawasa kana qubachi suda kan dandau lamfa hawasni kun lafa qabata jab sababa kanan sababa rakkin argame kanan lafaham manak argatara nammi tokko lafanni argate kun miliyona tokko folak kalafa gurguramu argate jechun namichi barbaadu kessa hajiratu hadisu abba qabenya goni nichu akkam mu biya tewlalle namota kana lafatti horre hawasni kenya kara daddati nanno kana rabu qay hirata jara jechun hawasa hirata ro kana debifne bakatti gochunis bu'a guddar akkamana tislallan borgafa of dendai dakalan bloketti dan akkanne cufachu dendaw wada metol famara akkasuma simu hala daddatin mukatti golche mukan marage mana tijare kujjetu gundinda amara mana heddu kana tolchuni mana kumata mana kuma dibbajaha kan ta kubachi sochuni nyataf guyyat miliyon tor bayo bafne akkamta amma makkal fatu hubachun barbachi sa amale hammana yon dendenyo amra kinni kallala mukabu otu dendenyo mana fok tijare barid garu kanu marakina tijara walit qabar mallaqaytuda bakka alar alas biyekessas walit qaba hala kana nijarama manni furmanni bira yojen ne disu furmanni bira disun sun mo hawasa kana ittu balle suda miruda carran ille lafa argachuda carran ille manako tijade kana tijana argachu kana ille ambi hambi saychu kana hubatani maqadadda ken nurra nammi dendai mana kana calu fe jaru mallaqa saatin humna saatin man yomun dendenyo kanu magata u gafa dandenye mu kana jalla jarra fe dani ni yara ni tire mun barbaci sala aitu umarati me atiro dura mana jara mu jira fichu dage so kha tv da lalto fi amero je khaitin dufte lalto mal tu se dage magara garu ma malit se sene dage gafi rado mati e ga ka media ran ilaluni ala muktiru rukutamu ala wani tukutu kutul famu televizini ala lantore mana ya kisatis garu amma yunufna ila lukuni tokofa ganda gunda gudda lafa gudda kan ratti mana dibbala ma dibbasa dihala kan ala jaramu gandu ma tokotu harabu ore fama rachu lamma fama ni amma ton fama jurus akuman silajade mana ummani kun hala barbadetti gafa of denda isirrefachu akani denda wala me ton fama kuman silajade jirama qaba mana kanira bakinu mujrukuni ani magalala ala fansi aturechu galan amma jirukun yolalle bakari real estate injirura bakuma dikor mo faganni asgeñ manota gurgudda magala yiddu echu magalan amma acci fagati amalle hinnu mechu magala kisset mana argechochuni umanni kenya hala addaddati lafa argechu akam rakkataja bakka addadara wode jurechu cerradu makan argechunu wantukku manni otu akirefa mujeren akkatrat hammanta wahiddu kanafu bakka kanatti dufani mana argachun jira hala kanatti dandi tokko jarabu urefamu dandaun wonna guddara akkuma midiyat dubbatamaru soji da wujje tamajira irracala mu'alum ijan arginu wonni kun duguma qabatamaala kuno awasni mallaqne nu walittu bufne mallaqne nu bi alas biye kessa walittu qura turre
banne nyatamne bakkadadande kunu manni jaramya ilalu wanna magamachisu wanne.